Heloo kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u jechaa har'a mata duree haaraa isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Mata dureen kunis akkamitti paawerpoointii qopheessuu akkamitti akka dandeenyu intiroodakshinii gabaabaa isiniifan kenna. Asirratti namoonni haaraan yookiis immoo paawerpoointiin isiniif haaraa kan ta'e asirraa akka seensaatti wanta xiqqoo isiniifan himaa akkana caqastan abdiin qaba. Akkasuma lakkoofsa bilbilaatiin yookiis imeeliidhaanis na argachuu dandeessu. Viidiyoo kanas sheer godhaa, sabskiraayib, laayik godhaa. Akkasuma barnoota kanarraa diippilii gadi fagaatuun walitti kan deebinu yoo ta'u, har'aaf barumsa gabaabduu kana isiniifan kennaa haalaan na hordofaa. Qabiyyeen anarra isiniif qabadhee dhiyaadhe faayidaan paawerpoointii maalii kan jedhudha. Akkasuma akkuma asirraa argitan kana yeroo paawerpoointii qopheessitan jalqaba irratti qabiyyee ni keessu yookiis immoo konteentii jechuudha. Konteentiin kun egaa asirratti kan jiru faayidaalee paawerpoointiiti asirratti qabadhee kan isiniif dhiyaadhe. Akkasuma ulaagaaleen paawerpoointii irratti barbaachisan maal fa'ii kan jedhudha. Dhumarratti immoo akkamitti paawerpoointii qopheessuu dandeenya kan jedhu qabiyyeen ani har'a qabadhee viidiyoo kanarratti isiniif dhiyaadhedha jechuudha. Kanaaf isinis paawerpoointii yeroo qopheessitanitti wantoonni sadan kun murteessoodha jechuudha. Faayidaan paawerpoointii yookiis immoo konteentiin isin barsiisuuf deemtan sun konteentiin isin paawerpoointii irratti qopheessitan suni bifa kontentiitiin yookiis immoo bifa qabiyyeetiin jalqabarra taa'uu qabaa jechuudha. Kuni kavariitti aaneetu jechuudha. Kavar peejiitti aaneetu. Kavar peejii irratti kan isin keessanii fakkeenyaaf paawerpoointii biraatiin yoo isinitti argisiisu fakkeenyaaf kun qabiyyeedha. Qabiyyee irratti loogoon ni jiraata. Keessumaa kanneen akka teesisii piroojeektii garaagaraa pirezentii gochuudhaaf loogoo ni kaawwattu kavarii peejii keessan irratti. Akkasuma maqaa yuunivarsiitii keessanii itti aansitanii ni keessu jechuudha. Maqaa yuunivarsiitii keessanii fakkeenyaaf Addis Ababa Saayinsii eend Teekinooloojii Yuunivarsiitii jedha. Kana erga keessanii booddee taayitiliidha jechuudha. Taayitilii irratti hojjettan sana piroojeektiis haa ta'uu akkasuma teesisiis haa ta'uu pirooppozaalas yoo ta'e taayitilii yookiin mata duree irratti hojjettan sana piroojeektii keessan sana mata duree isaa keessu jechuudha. Itti aanuudhaan qopheessitoonni teesisii sana maqaa isaanii yoo baay'ee ta'an listii isaanii inni kaa'u jechuudha. Itti aansuudhaan sabmiishin deetiidha jechuudha. Sabmiishin deetii yookiin guyyaa pirezenteeshinii sana jechuudha. Guyyaa pirezentii gootan sana asirratti barreessitu jechuudha. Kuni wantoota xixiqqoo asirratti barreeffamanidha. Haa ta'u malee fakkeenyaaf PPT'n kun kan piroopozaalaaf qophaa'edha. Haa ta'u malee kanneen akka teesisiifis ni gargaaramna jechuudha. Haa ta'u malee teesisii yoo ta'e kavar peejii kanatti aansuudhaan konteentiin ni jiraata. Konteentiin ani amma isiniin jedhu kun konteentii qabaachuu qaba jechuudha. Kavar peejii kanatti aanuudhaan konteentii keessanitti aanee fakkeenyaaf konteentiin ani asirratti isiniif kaa'e wantoota kana sadanidha. Kontentiitti aanee abistiraaktiitu dhiyaachuu qabaa jechuudha. Kontentiitti aansitanii abistiraaktii keessan ni dhiyeessitu. Abistiraaktiitti aansitanii immoo intiroodaakshiniidha dhiyeessitu jechuudha. Kanaaf intiroodakshinii yeroo dhiyeessitanitti baay'ee gabaabsuu qabdu jechuudha. Gabaabsuu qabdu. Akkasuma immoo kan sirriitti mul'atu kan dubbifamu dubbistootaaf sirriitti kan ifaa ta'e ta'uu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf barreeffama kana yoo ilaaltan
barreeffamni isaa foontiin isaa wal fakkaataadha, sirriitti dubbifamaa, ni bareeda. Iddoo yaadni pirezenteeshinii yookiis immoo wantoonni barbaachisoo ta'an immoo kalarii diimaanis wantoota tokko tokkoon ni kaawwamu jechuudha. Fakkeenyaaf introdaakshiniin kun peejii meeqaan dhume? Peejii tokko irratti dhume jechuudha. Introdaakshiniin kun yoo baay'ate peejii 2 dabarsuu hin qabdanii jechuudha. Teesisii keessan irratti bareechuu qabdu. Akkasuma immoo itti aansuun statement of problemii keessanis akkasuma haala kanaan bareechitanii kaa'uu qabdu jechuudha. Statement of problemii jechuun rakkoo yookiis immoo wanta isin furtan jechuudha. Problemii jiru kan isin furtan jechuudha. Teesisiin keessan maal fure yookiis immoo rakkoo maalii solve godhe kan jedhudha jechuudha. Haa ta'u malee amma garamittan isin deebisaa problem statementii kana baay'isuu hin qabdanii. Problem statementiinis yoo baay'ate peejii 2dha jechuudha. Haala kanaan peejii 2 darbuu hin qabu. Garuu waa'ee maalii haasaa? Waa'ee problemii haasaa jechuudha. Rakkoo jiru yookiis immoo teesisiin keessan rakkoo maalii akka fure kan haasa'udha jechuudha. Itti aansuun objektiiviidha. General objektiiviin jira, specific objektiiviin jira. Walumaa galatti general objektiiviin keessan taayitilii keessanitti kan dhiyaatuu fi objektiivii general objektiiviin walumatti qabaa hojii keessanii kan ilaallatudha jechuudha. Specific objektiiviin immoo tokkoon isin hojjettan hojii keessan tokko ishiitiin kan ilaallatudha jechuudha. Argitanii tokkoon hojii keessanii analytical solutionii haa ta'uu, diizaayiniidhaan haa ta'uu, fabrikeeshiniin haa ta'uu, wanta isin peepperii sana keessatti hojjettanii hojii keessan argisiisa jechuudha. Akkasuma literature review'n itti dhufa jechuudha. Literature review'n kun immoo literature review waa'ee maalii ilaallata? Wanta diizaayinii keessanitti dhiyaatu probleemii statementii garasitti haasa'aa turre sanaa solve gochuudhaaf namoonni biroo kan isaan hojjetanidha jechuudha. Namoonni biroo kan isaan hojjetan solve gochuudhaaf namoonni biroon diizaayinii isaan hojjetan karaa barbaade haa ta'u metodolojii garaagaraa fayyadamanii kanneen namoonni hojjetan keessa deebiidha jechuudha. Literature review'n kun wantoota jarri sun hojjetan keessa deebistanii fattashtanii karaa kamiin akka hojjetan, metodolojii maalii akka fayyadaman, rizaaltii maalii akka argatan kan keessa deebitanii cuunfitanii karaa isaan hin hojjenne keessaa cuunfitanii baaftanii ofii keessanii immoo karaa adda ta'e tokko kan isin cuunfitanii akka gaappiitti baafattanidha jechuudha. Fakkeenyaaf literature review kana jalatti namoonni gara 4 ta'an barreeffamanii jiru. Wantoonni isaan hojjetan akkasuma metodolojii isaan fayyadanii fi rizaaltii isaan argatan taa'uu qaba jechuudha. Haa ta'u malee amma literature review asirratti argitan kanatti gabaabbatee waan jiruu fi waan isaan hojjetanidha malee metodolojii fi rizaaltiin isaan argatan asirra hin teenye. Garuu literature review yeroo barreessitan isin wanta isaan hojjetan, metodii maal fayyadaman, rizaaltii maal akka argatan tokkoon namoota yookiis immoo peepperii isaanii irratti hundaa'uudhaan lafa keessu jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf namichi kun Meensar ETAL 37 kan jedhu kun namichi kun namoota biroo wajjiniin ta'uudhaan paarking break liverii kana hojjete diizaayin godhe jechuudha. Rifiraansii irra lakkoofsa 37 yoo dhaqxan artikilii yookiin kitaaba namichi kun lafa kaa'e yookiin immoo teessisii isaa argattu jechuudha. Kanaaf haala kanaan lafa keessu jechuudha. Haa ta'u malee asitti wanti dabalamuu qabu metodolojiin jira, rizaaltiin jira, haala inni ittiin hojjete kan walitti qabate jechuudha. Tokkoon isaaniitiin erga ilaaltanii barreessitanii booddee maaltu bahuu qabaa? Rizaaltiin gaappiin bahuu qabaa jechuudha. Gaappiin bahuu qabaa. Fakkeenyaaf asirratti namoonni kun kompoonentoota kana hojjetan jechuudha. Paarkiingi bireekii kanneen kana hojjetanii lafa kaa'anii komposaayit maateeriyaalii irraa hojjetanii garuu piroodaaktii kana komposaayit maateeriyaalii irraa hin hojjenne jechuudha. Ati immoo pepperiin kun jechuudha. Pepperiin kun maaliif kan hin hojjennu? Erga hin hojjetamne ta'ee kana hojjechuu maaliif hin dandeenyu jedhee gaappii kana cuunfee baaseera jechuudha.
Haala kanaan egaa problem statementii dubbistu literature review itti aanuun material and methodology dha. Material and methodology haala isin ittiin paperii keessan sana qopheessitanii fi solutionii isin ittiin keessan sana jechuudha. Methodologiin akkamitti akkaataa isin itti hojjettan jalqabaa hamma dhumaatti kan ibsu jechuudha. Fakkeenyaaf analytically ta'uu danda'a, numerically ta'uu danda'a, akkasuma immoo laabii garaagaraa fayyadamtanii wanta hojjettan jiraachuu danda'a. Asii kaatanii hamma dhumaatti hamma rizaaltiitti kan isin deemtan adeemsa hojii keessanii kan ibsudha jechuudha. Inni kan biraan signifikansiidha. Signifikaansii jechuun immoo fayyadamtoota paperii keessanii wanta isin hojjetan sanatti eenyutu fayyadamaadha. Dhumarratti eenyutu fayyadamaadha kan jedhu kan ibsudha jechuudha. Inni kan biraan iskooppaan jira. Iskooppiin paperii kana keessatti include hin taane, haa ta'u malee iskooppii jechuun bal'ina paperii keessanii kan ibsudha jechuudha. Barreeffama qofaa yoo ta'e barreeffama qofaadha jedha. Akkasuma manufacturingiin dabalata yoo ta'e manufacturingiin dabalata jedha. Paperiin keessan hamma kamitti kan inni hojjetu kan ibsu jechuudha. Haa ta'u malee isa kana akka seensaattan isiniif kaasee isa jalqabaattan isiniif deebi'a. Kanaafi qabiyyee kana erga kaawwattanii booddee kaayyoon barnoota keessaniis fakkeenyaaf kun egaa yeroo kilaasii barsiistan ta'uu danda'a. Akkasuma pirezenteeshinii garaagaraatiif ta'uu danda'a. Kaayyoon barnoota keessanii kaa'amuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf keessumaa kilaasiitti barsiistu yoo ta'e kaayyoon keessan sirriitti kaa'amuu qaba. Fakkeenyaaf paperii kanarratti yookiin PPT kanarratti kaayyoon ani fudhadhe maa'inni dhaloonni rakkoo tokko malee PPT qopheessuu akka danda'u gochuudha jechuudha. Kaayyoon PowerPointii kanaa akkasuma tuulota PPT'n hubachuu fi itti fayyadamuu isaanii daran kan dandeessisu jechuudha. Akkasuma egaa faayidaan PowerPointii maalii kan jedhutti deemna jechuudha. Amma eessatti deebine konteentii jalqabaa sana keessaa konteentii warra jalqabaa kana keessaa isa jalqabaa kana ibsaa jirra jechuudha. Kanaaf faayidaan PowerPointii maalii? Tokkoffaa ergaa dabarsinu sana akka yaadannuuf kan simplii nu yaadachiisu jechuudha. PowerPointii yeroo qopheessitan achirraa dubbisuu osoo hin taane wanta sammuu keessan keessa jiruu fi waan hojjettan sana akka yaadattaniif ijaan ilaalaa as garagaltanii immoo pirezentii gootuu jechuudha. Akkasuma kaka'umsaaf yookiin hirmaattota ni gammachiisa. PowerPointiin fuulatti kan ija keenyatti kan miidhage ta'uu qaba, kan gurguddatee barreeffame ta'uu qaba, kalarii garaagaraatiin kan faayame ta'uu qaba. Kanaaf hirmaattotaaf illee akka gaariitti kan ibsu ta'uu qaba jechuudha. Sadaffaan hojii keenya nuuf salphisaa jechuudha. Dookimentii keessan, teessisii keessan guutummaatti dubbisaa ooluurra wanta gaggabaabsitanii wanta keessa main pointii taate fudhattanii kan isin ittiin haala gabaabaan xumurtan jechuudha. Kanaaf hojii pireezentariis ni salphisa jechuudha. Dhumarratti ergaa guutuu dabarsuudhaafis ni danda'ama jechuudha. Kana jechuun dirooyingii garaagaraa namoonni gaafa pireezentii gootan sagalee keessan hubachuu dhiisuu danda'u. Garuu ijaan gaafa argan dirooyingii sana ijaan gaafa ilaalan footoo garaagaraa PowerPointii irratti gaafa argan sirriitti hubachuu danda'u jechuudha. Kanaaf ulaagaaleen PowerPointiin ittiin qabaachuu qabu maal fa'i? Tokkoffaan qulqullinaaf miidhagaa ta'uu qaba. Durama akkan isiniin jedhe foontiinsaa kan sirriitti bareede kan gurguddate yoo xiqqaate 24 foontii lakkoofsa 24 ol fayyadamuu qabdu. Akkasuma gabaabaa ta'uu qaba. Introdakshinii irratti akkuma jalqaba isinii kaase yoo baay'ate peejii 2 darbuun qabu. Problem statementiinis akkasuma haala kanaan gaggabaabsitanii pireezentii waan gootanis yoo ta'e gaggabaabsichuu qabdu jechuudha. Inni kan biraan tarree yookiin filoo kan eeggate ta'uu qaba jechuudha. Tarreessa yookiin filoo kan eeggate ta'uu qaba. Jalqaba akka argitan maa'inni garamitti deemne jechuudha. Introdakshinii ilaala. Introdakshinii kavarii irraa kaane kavariidhaan teessisii yoo ta'e maalitti seentu? Teessisii irraa yoo kan kaatan ta'e abstiraaktiitti seentu. Abstiraaktiirraan introdaakshiniitti seentu. Introdaakshiniirraan statement of problemii. Statement of problemii erga xumurtanii general objectivii, specific objectivii sana booddee literature review. Literature review irraan immoo kan itti aanu material and methodology. Material and methodology itti aanuun significaansii. Significaansii itti aanuudhaan
riizaaltiidha jechuudha. Riizaaltii dhumarratti immoo konkuluuzinii keessu jechuudha teesisii yoo ta'e. Kun amma peeperiin isin asirratti argitan kun propoozaalaaf waan qophaa'eef riizaaltiin qabu. Akkasuma immoo konkuluuziniis hagas mara hin qabu jechuudha. Kanaaf riizaaltii fi konkuluuzinii dhumarratti dabaluu qabdu jechuudha. Kan biraanii kanadha. Haa ta'u malee PowerPoint qopheessuuf jalqaba maal gochuu qabna kan jedhutti isin geessa. PowerPoint qopheessuu gaafa barbaaddan jalqaba irratti dookimentii PowerPoint irraa qopheessitan lafa kaawwachuu qabdu jechuudha. Dookimentii keessan erga lafa kaawwattanii booddee fakkeenyaaf dookimentii kanarraa PDF ta'uu danda'a, Word irraa ta'uu danda'a, akkasuma egaa PowerPoint irraa ta'uu danda'a. Dookimentii keessan sanarraa fuutanii kan itti koppii gootan dookimentii qabaachuu qabdu jechuudha. Kana booddee maal gootu as staartii irra dhuftanii PowerPoint jettanii sarchii yoo gootan PowerPoint 2010 kan jedhu isinii dhufa yookiin 2007 ta'uu danda'a. Akkasuma kana caalallee kan modify ta'ee bahee Microsoft PowerPoint haaraan jiraachuu danda'a. Double click itti gootu PowerPoint full haaraatti isinii dhufa jechuudha. PowerPointiin full haaraan gaafa isinii dhufu maal jedha asirratti click to add title isiniin jedha. Click to add title isiniin jedha. Asirratti click gootanii fakkeenyaaf PowerPoint preparation jedhee mata dureettiin kenna. Subtaayitilii isin gaafata. Taayitilii jalqabaa. Akkasuma fakkeenyaaf barreeffamni isin barreessitan sirrii yoo ta'uu baate asirratti right click gootanii asirratti barreeffama isinii sirreessa jechuudha. PowerPointiin keessanii preparation kana waan godhe jala sararri diimaan hin sararamne jechuudha. Sararri diimaan jala yoo sararame barreeffamni ani barreesse sirrii miti jechuudha. Kana ergan godhe booddee kun taayitilii kooti. Sabtaayitiliin immoo inni tuutooriyaal godheen jira jechuudha. Bitanii fakkeenyaaf kun mata dureedha. Kun immoo sabtaayitiliidha jechuudha. Kanaaf akkasitti qabdanii gara barbaaddanitti harkisuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf maawuzii keessanirra asirra yeroo ooftan bifa xiyya masqalii fakkaatutti isinii dhufa. Akkana asii gadees butuu dandeessu, asii olee butuu dandeessu, as harkisuu dandeessu. Bakka isinii mijate harka keessan maawuziirraan maawuzii bitaa keessan gadi qabdanii gara barbaaddanitti muuf gochuu dandeessu jechuudha. Argitanii maawuzii keessan harka quba bitaatiin yeroo gadi qabdanii asiif achi harkistan gara barbaadetti isiniif socho'uu danda'a jechuudha. Kana booddee saayizii isaa qayyaruu yoo barbaaddan asirraa maal gootu maawuzii quba keessan bitaatiin gadi qabdanii leefti kiliikiidhaan gadi qabdanii irra harkiftanii select gootu jechuudha. Select yoo gootan gosa barreeffama keessanii as dhuftanii filachuu dandeessu. Fakkeenyaaf ani yeroo baay'ee kan fayyadamu Times New Romaaniidha. Asirratti ni dhufa. Times New Romaanii kana gochuu dandeessu. Akkasuma saayiziin isaa 44 asirraa ol guddisuu dandeessu. Kalarii isaa yoo barbaaddan asirraa diimaa gochuu dandeessu. Haala kanaan akkas gochuun ni danda'ama jechuudha. Akkasumas isa itti aanus haala kanaan Times New Romaanii select gootu. Saayizii isaa asii akkas gochuu ol dabalachuu dandeessu. Kalarii isaa immoo kalarii barbaaddan kan isinitti tolu bilaak gochuu dandeessu. Akkanatti booldi gochuun ni danda'ama. Kanas as dhuftanii select gootanii booldi gochuun ni danda'ama jechuudha. Haala kanaan booldi goona. Erga kana goonee booddee fakkeenyaaf asirratti baay'ee bareechuu yoon barbaade asirratti kilik yoon godhe formaat kan jedhu wayii asirratti naa dhufa jechuudha. Formaati kana yoon kilik godhe fuula kanatu naa dhufa. Asirratti amma fakkeenyaaf kana yoon select godhe haala kanaan barreeffamni bifa gabatee ta'e wayii keessa naa ta'a. Ni miidhagaa jechuudha. Haala kana akkas gochuu nan danda'a. Warra kana filachuu nan danda'a. Haala kanaan filannoo garaagaraa jira jechuudha. Haa ta'u malee kanayyuu immoo filachuu yoon dhiise immoo as dhufee bakka kana dhufee
kalarii keessas galchuu nan danda'a jechuudha. Argitanii kalariin barbaade keessa galchuu nan danda'a. Fakkeenyaaf kanarratti kiliik yoon godhe akkas ta'uu danda'a jechuudha. Akkas godhee immoo sarara kana bukkee xarzii isaa kanarra sarara biraa gochuu yoon barbaade as dhufee asirratti kiliik gochuudhaan kalarii isaa itti filachuu nan danda'a. Fakkeenyaaf kana filadhee qarqarri isaa kun kalarii biraa naaf ta'ee jira. Akkasuma immoo asirratti dhufee laayinoota isaa ol guddisuu nan danda'a jechuudha. Ol dabalee haala kanaan miidhagsuu nan danda'a jechuudha. Akkasuma kanarrattis akkasuma gochuu dandeessu jechuudha. Kanarrattis akkasuma haala kanaan miidhagsuun ni danda'ama. As dhufnee kiliik goonee weetii laayinii qarqara isaa ni filanna. Kalarii isaa immoo haala kanaan qayyaruus ni dandeenya. Kalarii isaa kan barbaannetti jijjiiruu ni dandeenya. Haala kanaan miidhagsuun ni danda'ama jechuudha. Kan ergan godhee booddee maalidhaa? Peejii haaraa argachuun qaba. Peejii haaraa argachuudhaaf fakkeenyaaf kiiboordii keessanirraa intarviyuu jettan akka kan woordiitti isiniif hin dhufu jechuudha. Kanaaf maal gootu asirra niw islaayid kan jettu kun jirti. Niw islaayidii kanarratti kiliik gaafa gootan filannoo garaagaraatti isinii dhufa. Barreeffamni keessan mata duree fi sabtaayitilii fi taayitilii qaba yoo ta'e isa kana filachuu dandeessu. Akkasumas taayitilii fi bodii qaba yoo ta'e kana filachuu dandeessu. Kan barbaadan keessaa filachuu dandeessu. Fakkeenyaaf bilaank kan jedhu kana selektii yoon isiniif godhe filadhe fuula haaraa yookiin peejii haaraatu naa dhufa jechuudha. Peejii haaraa kanarratti nan barreessa yoo jettan isiniif hin barreessu jechuudha. Garuu kana maal gochuu dandeessu? Faayila keessan jalqabaan isiniin jedhe sana bira dhaqxu jechuudha. Faayila keessan bira dhaqxanii maal gootu? Faayila keessan san koppii gootu jechuudha. Fakkeenyaaf faayiliin ani qopheeffadhe qabu kanadha. Reedootaadha. Reedootaa kana selekti godhee koppii godhee eessattan deebi'a? Paawerpoointii koo bira dhaqaa jechuudha. Paawerpoointii sana bira dhaqee raayit kiliik godhee peestii yoon godhe barreeffamni koo irratti dhufee jechuudha. Amma egaa barreeffama dhufe kana maal gochuun qaba? Ediit gochuun qaba. Babbareechuun qaba jechuudha. Hojjetanii kanaaf akkuma dura isiniin jedhe asirratti yeroon qarqara ishii kanarra fidu mallattoon xiyya karaa afurii kun yeroo isheen dhuftutti harka leefti maawuzii gadi qabuudhaan ol butee as ergan kaawwadhee booddee cina ishii kana bakka kana qabee akkana yeroon harkisu ni dheeratti jechuudha. Asinis akkana yeroon harkisu ni dheerata jechuudha. Hojjetanii kanaaf maalan godhaa? Barreeffama koo iskarsarii koo as fidee selekti ergan godhee booddee gosa barreeffamaa kiyya nan filadha. Taayimsii roomaaniidha. Akkasuma bakka kana dhufuudhaan gaappii barreeffama sana oliif gajjallaa isaa gidduu jiru dabaluu nan danda'a. Haala kanaanii ammaaf tokko tuqaa shanii ni fudhadha. Barreeffamichas immoo foontii isaa ol guddisuu nan danda'a jechuudha. Argitanii? Kun amma inni ijatti baay'ee bareedaa miti jechuudha. Ijatti baay'ee bareedaa waan hin taaneef haala kanaa yeroo walitti baay'atu barreeffamni baay'ee bareedaa hin ta'u. As keessaa egaa cuunfinee baasnee wantoota barbaachisu bichaa fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf barreeffamni kun maal jedhaa? Reedootaan kan argamu kaambiyootti aanee yommuu ta'u, miila yookiin gommaa konkolaataa hundi akka humna argatu sochii motoraa akka miila hunda gahu kan taasisudha jechuudha. Kanaaf kun gahaadha jechuudha. Fakkeenyaaf barreeffamni kun gahaa waan ta'uuf ishii kana maalan godhaa? Dileet godhee ishii kana bichaa babbareechachuu nan danda'a jechuudha. Kanaaf yoon barbaade ishii kana fakkeenyaaf mata duree ishii kana bichaa seentiriirra godhadhee ishii kana bodii godhachuu nan danda'a. Haala kanaanii akkasuma immoo bakka kanatti ciratii garaagaraa yoon barbaade bakka kana dhufee ishii kana yoon itti godhe haala kanaan miidhaguu danda'a. Kanas kalarii biraatti jijjiiruu nan danda'a jechuudha. Haala kanaanii kalarii isaa haala kanaan itti jijjiiruu booldi kaapitaal ol guddisuu akkasuma ergan godhee booddee haala kanaan fakkeenyaaf kan immoo kalarii biraatti gochuu nan danda'a jechuudha. Yoon barbaade kalarii isaa jijjiiruu dandeessu. Haala kanaan booldi gochuu dandeessu. Haala kanaan kan isinitti tole filachuu dandeessu jechuudha. Akkasuma immoo fakkeenyaaf ishee kana kophaatti selekti godhee kaat godhee ishii kana
eddan gadi harkisee booddee asitti paste gochuu nan danda'a jechuudha. Ishee kana ol harkisee as kaawwadhee ishee kana saayizii ishee ol guddisuu nan danda'a jechuudha. Haala kanaan ishee kana akkasitti ol harkistuu sana booddee barreeffamoota kana jechuudha akkan dura isiniin jedhe sanatti babbareechuun miidhagsuun ni danda'ama jechuudha. Ishee kana formaat kan jedhu kana bira dhuftanii asirratti fiil kalarii barbaaddaniin fiil gochuu dandeessu. Haala kanaan kalarii baay'ee isinitti toluun miidhagsuun ni danda'ama. Haala kanaan jechuudha. Sana booddee qarqara laayinii keessanii as dhuftanii yookiin daashiis gochuu dandeessu. Haala kanaan kalarii ishee immoo qayyii gochuu dandeessu. Yookiin immoo booldisee ol dabaluu dandeessu. Ishee kana as dhuftanii haala kanaan saayizii ishee ol guddisuu dandeessu. Yoo bareedu ta'e immoo as dhuftanii ishee kana waayit gochuu dandeessu jechuudha. Kanadha. Akkasumas kanaafis haala kanaan hojjetu jechuudha. Inni ishee kana okay, let us make this one okay. Akka kana booddee buunee erga kana goonee booddee let us make this animation. Animationii akkamitti gochuu dandeenya? Animationii gochuu yoo barbaaddan fakkeenyaaf yoo ishee kana as dhuftanii kilik gootan PowerPointiin keessan akka kanatti isinii ba'a. PowerPointiin keessan akka kanatti isinii yoo ba'e yeroo kanatti tuqxan hunduma isaa gisee tokkicha isinii dhufa. Haa ta'u malee yeroo present gootan barreeffamni kun kophaa kophaa akka isinii dhufu yoo barbaaddan maal gootu animationii bira dhaqxu jechuudha. Animationii kana bira dhaqxaniitu kilik gaafa gootan barreeffama keessan select gootanii dura booksii kana select gootanii fakkeenyaaf fly in kan jedhu kanaan fudhadhee fly in kana select godhee sana booddee okay animation okay ergan godhee booddee isheen kun fly in select godhee click on click kan jettu as jirti. Yeroo click gootan isinii dhufa. Yeroon tuqe naafaa dhufu yoo jettan on click irra gootu. Gabatee masaa fuula isaa faana naafaa dhufu yoo jettan immoo with previous gootu jechuudha. Erga kana gootanii booddee isa jalqabaa isa lammataatti immoo dhaqxu. Isa lammataa kana immoo ammas maal gootu fly in erga gootanii booddee click on it irra gootaniitu jechuudha. Fakkeenyaaf mee cheekaa goona. Asirratti maal goona with previous waan jenneef fuuluma PowerPoint keenya faana nuu dhufee jira jechuudha. Fuuluma PowerPoint keenya nuu dhufee jira. Kilik yoo gootan immoo isa lammataatu itti aanaa jechuudha. Akkasumas ammas kilik yoo gootan barreeffamichi haala kanaan kophaa kophaa akkasiin dhufu gochaa jirtu jechuudha. Akkasumaan peejii isatti aanuttis dabartanii maal gootu ishee kan select gootanii as keessaa kan barbaaddan filachuu dandeessu. Fakkeenyaaf baawansii jechuu nan danda'a. Baawansii jedhee on click or with previous waan jedhe wajjin naa dhufa jechuudha. Isa lammataas haaluma kanaan selectan godhaa. As keessaa gosan barbaadan filadhaa. Fakkeenyaaf split yoon jedhe on click naan jedhe naa dhufa jechuudha. Let us check it. Check goone with previous waan jenneef inni jalqabaa kun nuu dhufee jira jechuudha. Inni lammaffaa immoo click yoo goone haala kanaan animationii keenya nuu dhufaa jechuudha. Haa ta'u malee gaafa present gootanii leengiziin PowerPoint keessanii kun haala kanaan haa bal'atu yoo barbaaddan akka inni bal'atu yoo barbaaddan akkas koornariitti haa siqu yoo barbaaddan maal gootu as eessa dhuftu design kan jedhu kana jala dhuftu. Design kan jedhu kana jala dhuftanii as page setup kanarratti click yoo gootan width fi height isaa asii argattu jechuudha. Fakkeenyaaf width fi height isaa asii yoo fakkeenyaaf yookiin asii select gootanii kana 30 yoon godhe isa kana immoo 17 yoon godhe okay yoon jedheen
akkam ta'a jechuudha. Argitanii haga fuulumaa dhumaa ta'eera jechuudha. Isinis haga dhumaatti, isinis haga dhumaatti, asii olees haga dhumaatti haala kanaan bal'atee jira jechuudha. Gabaabsuus yoo barbaaddan asuma bakka sana dhaqxanii barreeffama kana gadi xiqqeessuudha jechuudha. Widths hojjaas haala kanaan gadi xiqqeessitanii edit godhachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf kun seensaaf yookiis immoo yeroo gabaabaaf PPT qopheessuu irratti haala nan qabaadhe isiniif dhufedha. Kanaan caalatti diippilii wantoota baay'ee isin barsiisuu waan hin danda'uuf koomentiidhaan akkasuma yaadaan subscribe gochuun na wajjiniin tura. Waan dhaggeeffattaniifis galatoomaa.